dhiifama osuma qofa nama dhungatanii asuma qofa nama dhungatanii dhiifamni wayita aareef bakka ati feete si dhungada bakka ati jetti hayyee yoo ati safuun sidaatiin ani si dhungada rakka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota fi hordoftoota kiyya nagaa qabdanii fayyaa keessanii jirtanii ani nagaa qaba alhamdulillahi rabbil alamin. Kunoo deebi'eetiin jira viidiyoo itti aanuun isinii deebi'eetiin jira viidiyoo nadhanu sa'aadan nu deebiteen kun maal jechuun keessaniin oolu. Akkuma beektan kaa viidiyoo kalee gadhiise tokko irratti masaanuu teetii walitti isin araarsa maal jedhee haasa'e jechuudha. Abubakarii dhageeffattanii jirtan jedhee yaada viidiyoo sanii. Akka guyyaa saniitii innis na kadhachuu jira jechuudha. Sa'aada ofii olii goraa kalaas eegamutti taatee jirti dhiifama waliif goraa jedhee hedduu takka na kadhachuu jira jechuudha. Ammas nama tokko baay'een si kadhatee eega isin illee badiitiyyaa tana ofirra beeytee badii wanti tun badiitiyyaa jettee eega isin kalaas anillee dhiifama ni godhaaf isin illee dhiifama naa gootu dhiifama si godhaa naan jettiin uumaa tokko waan itti balleesse jechuudha. Kanaafuu kalaas eega wanti taatee innis akka sa'ii doonuu jedhee eega ala bahee qaqammase kalaas wanti gootu hin jiru dhiifama godhii fi naan jechuun jira jechuudha sa'ii doonillee. Kanaafuu dhiifama nin godhaa fi garuu dhiifama godhuun kiyyaa yoo isin akkuma isinuu jettanii yoo isin dhuftee miila tiyetana na dhungattee miila jalatti na kufte dhiifama nin godhaa. Yoo immoo isin miila jalatti na kuftee miila na dhungatti dhiifama hin godhuuf isinillee na ragaadha jechuudha daawwattoota kiyyaa akkuma isin jettanu miila jalatti yoo isin si kufte malee dhiifama hin godhiniif naan jettanii mire dhugamaanuu jecha keessan malee yoo isin miila jala na kuftee wanti isin irra dalagisuun waan xiqqaa miti jechuudha. Yoo isin miila jala na kuftee dhiifama naan jettee dhiifama nin godhaa fi kalaas namni tokko qaba balleessuu waan jiru mire namni dogongoruu waan jiru mire eenyummaan inni dogongora. Kanaafuu dhiifama nin godhaa fi akkanan isin jedha yoo isin miila jala na kuftee dhiifama nin godhaa fi yookaan immoo dhiifamni nan godhuuf wayiitu hin jiru akkanan isin jedha. Amma wakar irra bilbiltee gabbayyi na fuudhii kunoo jetteeni jechuudha. Wakar isii fidee jedhee kutee anummoo kaameraa kiyya kaadheetu mana akka nama yaani wanti kun piraan kiillee miti jechuudha. Kaameraa kaadheetu man callisee ta'a. Mee waan nu haasofnu fi waan isin haasoftus kan waliin daawwannu ta'a hanga dhuma qophii kiyyaatti na faana turan isin jedha. Kaameraa kanarraa qabeetu man cal jedhee ta'a. Hanga dhumaatti nu daawwadhan isin jedha. Baay'ee Sena. Salam alaikum. Akam. Nagaan. Jirtu. Jir. Seni mi? Bayre. No bidalte. Tesuma si video leo. Nakayita. Yo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam Nagaami. akkam nagaame Fayyaadha. Nagaa. akkam jirtu Fayyaadha. Taa'e. nagaa Taa'e kottu. namatti hin dhufne gaarii Nama maali? nama waliin deebisan finnee dhufne Osiki taa'e. seeni Saada. salaam alaikum Waalaikum salam. akkam Waalaikum salam jadi kamu. Salaman ni karab video. salaam alaikum majalaa qaba Maaliyaa jira bakka? nagaame Jirtu. fayya wallah Jiru maal fakkaata? wallah jiruun maali Dalagaano. daragaanis baay'ee namni dhiifama hin goone nama kiyyaa miti jee dhiifamuma goota akka wanni taate siraa'u jalaaye wanni taate amma qajaarsa keetti saraaramteemi isiifillee araaramuu qabdaa jechuudha. Jaarsa kiyyaa dirqama araaramuu qabaa yookaan abbaan mootiyaati. Habiibii kiyyaa dirqama araaramuu fi qaba. Isiifillee hamma araaramuu qabdaaf jechuudha. Wanni taatuluma taati beektee nama jala. Akkanaati wanni taatuluma taati. Amma kajechuun duraanillee haasaa tokko waliin haasofne jirraa mire. Amma haasofni dheerateefis akka Oromoon jette haasofni bal'ateef harreetti hin fe'ammamaa jirani. Uma dura rabba wajjin haasofne san jechuun amma dubbeen isinii fixaa hin fixattanii isin jedheetis ka hayyanaan jettee mire. Ammoon tuftuuba deebinee haasofne jiraadhe. Ormatti araaramuu Akkuma isin jedhe sani kaabara malee araarama hin dinne. Araarama hin dinne.
akkuma isin jedhe san namni waan san firra beekee balleessee ni beektii mireessiin balleessee ka abbaan maaliif wallaala beeka batii fi ni beekaa miree abbaan jechuun namni badii ofii ni beekaa beeku maaliifu isin kabaddiin isii tokko beeki sitti bilbiltee isa arrabsoodhaa mire san ka waan si arrabsite mee waan arrabsite san akkanaa gaafattu barbaadan gogaa san isinuu fitattanii wal gaafattan irratti tolu akkata manaa gaafattuun barbaada sababni isiin ittiin arrabsite maalummaa kiyya beektii barbaan loltanii jedhee isin hin finne kaanuma isiillee ana bara lolaa fi miti bara mallee sababa isiin ittiin arrabsite san sababa isiin arrabsite san naa gaafadhu isin jisu jira malee yaan lolaan ammallee lolaan jiru kan lola dhiiseetiin jiran farraa amma oifii godhaa jedhe karaa gabaabaa sababa isiin arrabsite san naa gaafadhu oifiin hin godha sababa isiin arrabsite san naa gaafadhu rakkoon qabu sunis baala akkamiin rakkoon qabu sanis nama gaafata hamma amma naa gaafatu akka inni amma naa gaafatu barbaada baruma akka fannoo ta'e fannoo amaaraa ta'an qabsoo hinattee baatee gareetti qabsaa boolaa waan feete ta'e waan feete ta'e waan feete ta'e warra siyaasaa gamanaanis dubbadhu gara dubbii gamanaanis dubbadhu dubbiidha nama siyaasaa akka Itoophiyaa keessa jiraatu qabu mootummaa dubbatu sodaatu tokko argite akkasii rakkadde namni duuba rakkoo kana wayna si dirqee fi jaalattee itti seentee miire of qofaa jaalatte wanti rabbi katabee ooltu jaallakee qofaa wanti kadalamu saafiqaa duraan dabrete dalaga malee waan ati jaalatte waan jaalanne hedduu qabna nama argan ayyaana gaafadhu sababa na arrabsiteessa akkana jedhan kaa sababa maaliin arrabsitee litmaa firaa fuudhe kana Tachii kolfite sun jal'isi. litmaa firaa fuudhe hin arrabsinilleedha. ayyaa Ammoo yoo arrabsullee taate arrabu malee iyyuu wanni nuti godhe iyyuu guddoodha. Anillee dhalaa akkasiiti. sagalee ol qaba Anillee dhalaa akkasiiti amma ammuuf ammoo namni waan balleessinu hin jiru rabbii malee nu hundinuu banii aadami. Amma waan tarisan ofuma duubatti raafadhu booduma garaa keessanillee dhiifama walii goonaa dhiifama naa godhee jedhaan obboleetti xiyyaane. Karabaa sanillee akkasuma naa dhiifama narraa ta'ee jedhaan yoo kunoo defaree malee mana keetuu neemanii jennaan kabajaa isaa jecha ka'ee dhufee dhiifama narraa ta'ee jedhaan kan akkasii akkasuma jedhaan waan ammaa duuba deemnee waa'ee arrabaa waan maalii haasa'uu hin qabnu. akkam jettareemma Hin arrabsinee maa jettire? laa taarrabaa Sagaleen isiin naa gatta kun horii mootii keessa jira. barsiina mana arrabsine hin jenne Hin arrabsinee jechuun jirtee yeroo dura. laa hin arrabsine hin jenne Laa ta'iin isii godhe guddoodha ta'iin isii godhe dhaluma akka xiyyaati isiin illee ta'iin isii godhe guddoodha arrabaa sana achuma dhiifneetuma amma ta'iin isii godhe guddoodha itti araaramaa jette baree arrabsinee hin jenne akka madaalaa altare akka madaalaa Hayya kaa bareeda. Dhiifama ni godhaafi garuu mootu waa hedduu jira beekee waan jiru sanillee nama haasa'uu hin barbaanne dhiisayyee hundaa bira kute. Waan hundallee keessa deemee haasa'ee waan madaa fi qoqqotu yoo taate malee waan faayidaa naa qabu illee miti. amma kaayisiinis ol kaatee dhiifamaa si gaafate rabbi nu beeki waa balleessanii dhiifama gaafatanii silaa kaa waa hedduun kan nama jiraachuusu isaa beektaa kayotti balleessanillee dhiifama waan garuu hin qabne isa ture innu dhiifama namaa bara waan ta'eef atillee ka uuma namaati akkuma namaa waa balleessuu ni danda'a anis waa balleessuu ni danda'a kan jettu egaa kanaafuu beektaa atis ka namni ilmoo namaa ta'e namni waan balleessinu hin jiru isinis dhiifama jettee atis ka akka dhiifama gootuuf nu ayyamu keetiif dursee galatoomis hin jedha dhiifama isinis dhiifama naa godhii sitti balleessee jechuun Rabbii jecha waa hundaa rabbii jecha dhiiseetiin jira jedhee bara rabbii jecha waa hundaa dhiiseetiin jira kanas rabbii jecha namaa jecha osoo hin ta'in rabbii jecha
Anaafillee jechuudha. Siifillee jecha sabbaa ilmoo biyyaatiif akkasii hidhuu qabu. Dirqamuun sun jiru obsaa fi sabree nama feesifti. Akkasii kana waa balleessa akka dhiifama nama gaafata waan ta'eef atis ka'iiti hangafateeti jaartitiyya guddoodha kaatee kabajaan dhiifama gaafatuu qabdaa siin jedha.